Warahmatullahi wabarakaatu. Akkami nagaa jirtanii, fayyaa keessanii? Duraan dursee Rabbi si haa fayyisu, marti keessan Rabbi si haa fayyisu osoo hin jedhin hin dabarina. Itti aansee immoo distii kana of eeggannoo godha. Ani isa ibiddarra kaayeetiniin kushinaa keessa dhaabbatuun sodaadha. Yeroo tokko agaree. Isiin kushinaa keessa jirtu intalattiin ni fanaddee, ibiddarraa fanaddee kushinaa mara gubate. Gaazirraa fanaddee jechuudha. Erga viidiyoo sana distii kana ibiddarra kaayeetiniin kushinaa keessan dhaabbadhu ani sakandii takka, sa'aatii 3, sa'aatii 2 yoo osoo tan takattakee distii kaaniin takattaka malee baay'ee sodaadhaan. Maraafuu of eeggannoo godhaa. Ijoolleen haarawaa nyaata dalaydanii wayin ደግሞ ijoolleen haarawaa biyyarraa dhuftaniitiin akkaataa distii kanaa hin beekne, duraan dursee yoo distii kanaan waa dalagi isiniin jedhan, gubbaa isaa waan xiqqishuu takka jira, isii alaallaa akka ittiin faashin ba'u jechuudha. Itti aansee immoo yoo ibiddarraa wanti keessa keettan bilchaatee ga'ee lafa keettan immoo hanga qorrutti hin banina. Haa qorruu eega. Erga qorreen booda bana. Akkuma ibiddarraa buustan yoo bantan tinfaashin affanamee ture waan ta'eef ni fanadda. Fuularratti waan isin onnoo ol jedha jechuudha. Itti aansee immoo yoo ibiddarra gootan, jalqaba akkuma bishaan qorraatti gootanii qadaaddanii ibiddarra gootanii booda waan xiqqishuu takka jira, bilooni isii alaalla'aatiin dhiisa. Achiin tinfaashin ni baha jechuudha. Na ijoolleen hedduun kanaan ni miidhamti. Wanti kun kan namarrattuyyuu miti, kushii namaayyuu ni guba. Kanaan dura viidiyoo agartanii yoo ta'e, intalattiin Habashaa viidiyoo gallakkiste. An kushiinaa keessa hin jiru, ala ture, ibiddarra kaa'ee garuu kushiinaa akka tabbalashee jettee kushiinaa viidiyoo waraabaa turte, kushiinaa marti gubatee jira. Fanaddee jechuudha. Na amma tanallee ija isii akkanatti akkuma jiruun abbalaashee jalaa. Rabbi isii haa fayyisu. Rabbi hin beeku. An distii kan akka waan inni honnootitti sodaadha. Maqaa Rabbi isa ibiddarra kaa'ee kushiinaa keessan taa'u lubbuutii. Innaa of eeggannoo godhaa isiniin jechuu barbaada. Maraafuu Rabbi khayrii haa godhu. Isiillee Rabbi isii haa fayyisu. Warri nyaata dalaydan, warri harawa biyyarraa dhuftan, of eeggannoo godhaa distii kana. Warri irraa hin beekne jechuudha. Akka salphatti ilaalina, wallaalazi. Hin fanadda'u, fanaddaanaan mana gubaa, kun ilma namaatii miti. Rabbi isin haa eegu. አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። እንዴት ናችሁ? ትላንትና አንድ ጥያቄ እንድትጠይቁ ብፈቅድላችሁ ምንድነው የምትጠይቁኝ ባልኩት ቪዲዮ ስር ብዙዎቻችሁ የተለያየ ጥያቄ ጠይቃችሁኛል። ጠቅለል አድርጌ ልመልስላችሁ፣ ወሳኝ comment ኦችን አያይዤ ማለት ነው። ይህን comment መጀመሪያ ልመልስና፣ አግብተሻል ወይ? ካላገባሽ ምን አይነት ባል እንድታገቢ ነው ምኞትሽ? በዛው ወድሻለሁ፣ አላህ ይውደድሽ። ሀቂቀተን ብዙም እቅድ የለኝም በወንድ ልጅ ላይ፣ ግን ሁለት የማልደራደርባቸው ነገራቶች አሉ። አንደኛ እስልምናው በዲኑ የማይደራደር ወንድ፣ ሁለተኛ ደግሞ ስራ ወዳድ፣ ስራ አክባሪ የሆነ ወንድ። በሁለቱ መቼም አልደራደርም። በተረፈው ደግሞ ሌላው ያው ያስማማናል በጊዜ ሂደት ብዬ ነው የማስበው፣ ይስተካከላል ብዬ ነው የማስበው። አንድ ሰው ኢማን ዲን ካለው ሁሉም ነገር ይስተካከላል፣ ሊስተካከል የሚችል ነገር ነው። ስራ ወዳድነቱም እንዳለ ሆኖ ማለት ነው። ሁለተኛ comment ደግሞ ለመጨረሻ ጊዜ እናትና አባትሽን መቼ ነው ያናገርሽው የሚል comment ነው። ትላንትና ነው ያናገርኳቸው። በፊት በካርድ ነበረ ማውራቸው በ15 ቀንም በወርም። አሁን ግን አልሐምዱሊላ ኢንተርኔት ስለሆነ አገኛቸዋለሁ። ሁሌም ጠዋት፣ ከሰዓት፣ ምሳ ሰዓት ባገኘው አጋጣሚ አውራቸዋለሁ። ይኖራሉ መስመር ላይ አልሐምዱሊላ። ሌላ ደግሞ ራሃ መቼ ነው የምታገቢው? ብዙ comment። ውዶቼ፣ አንድ ነገር ልንገራችሁ። እኔ አብሽሩ፣ ባለትዳር ሆናችሁ ለባሎቻችሁ ፈርታችሁ ከሆነ እኔ የሰው ባል አይደለም፣ እዚህ ሚዲያ ላይ የሚውረገረጉ ወንዶች፣ ሚዲያ ላይ ያሉ ወንዶችን ኸይር ነገር የሚሰሩትን ምናልባት ማሻላ ብዬ ላልፍ እችላለሁ። ከዛ በተረፈ ግን ተመኝቼ እንደዚህ ትኩረት ሰጥቼው የምፈልገው ወንድ የለም። ሚዲያ መጠቀም ከጀመርኩ 5 ዓመቴ ነው። አትፍሩ ልላችሁ ፈልጋለሁ። ሚዲያ ለእኔ አዲስ አይደለም፣ ወይ ደግሞ ሚዲያ ላይ ባል ወንድ የምትፈልግ አይነት ሴት አይደለሁም። አትፍሩ። ለእኔ አስባችሁልኝ ከሆነ ደግሞ ዱአ አድርጉልኝ። ሷልህ ባል፣ በጣም በዲኑ ጠንካራ ሆኖ ይህን የሚያጠነክረኝ አይነት ወንድ አላህ እንድሰጠኝ ለእኔ ካሰባችሁ፣ ለራሳችሁ ካሰባችሁ አትፍሩ ልላችሁ ፈልጋለሁ። በዚህ አጋጣሚ በስነ ስርዓት ደግሞ መቼ ነው የምታገቢው ላላችሁ፣ ለጠየቃችሁኝ ስመልስላችሁ ጠቅላላ አድርጌ፣ እኔ በህይወቴ ውስጥ ይሄን ወንድ አገባለሁ ብዬ ያስቀመጥኩት ወይ ደግሞ ማስበው የለኝም። ብዙ ጊዜ እኛ በጣም ትኩረት አድርገን ከምናስበው ይልቅ አላህ በህይወት አጋጣሚ የሚሰጠን ነገር በጣም ውብ ሆኖ እናገኛለን በህይወታችን ውስጥ፣ እና በአጋጣሚ እንደሚሆን ሁሉም ነገር አምናለሁኝ። ኢንሻአላህ እንግዲህ አላህ ያለ ቀን አገባለሁኝ። ከዛ በተረፈ አትጨነቁ ልላችሁ ፈልጋለሁ። አታስቡ። ያው በእድሜም ገና ህፃን ልጅ ነኝ። ገና እያደግኩኝ ነው። ይገርማችኋል። እዚህ ራሱ በጣም ገና አረቦቹ እየተንከባከቡኝ፣ ልጅ እኮ ነሽ እያሉኝ ነው እየተንከባከቡኝ ያለው። ይደንቃችኋል። እና ይሄን ያክል ተጨንቃችሁ ራህ መቼ ነው የምታገቢ? ብዙ comment ነው ያለው። እንዳያሳስባችሁ ውዶችዬ፣ እድሜም አልሄደም፣ ገና ልጅ ነኝ። አፍቅረሽ ታውቂያለሽ ለምለው አፍቅሬ ያውቃለሁ። ፍቅረኛም ነበረኝ። ያው ህይወት አጋጣሚ አለመስማማት፣ አለመግባባት አለ። Inni gaafa mara badiin gaafa tokko jedha abbaan kiyya yoo waa jedhu. Dhagaa, ijoolleen qulqullina dalaydan bakka kanaa kana keessattuu Beeruuti waan kana ka dalaysiisuu jaalatan. Imaaraatii kana keessas ni jira, garuu Beeruuti kan girgiddaa kana faqaffaqsiisuu jaalatan. Ijoolleen gisee dhuftu natti himti, ani waan akkanaa kana kan dhaga'u. Shinti beetii kana faa faqaffaqaa oolla jedhanii, maal beekaa waan isaan irraa faqaffaqan. Maraafuu unkan hudduu akkatti samitti ol garagalchitaniitiin, mataa qiletti gadi garagalchitaniitiin hin qulqulleessu miti. Wallaa osoo waanuma wanbarii nu dhaqqabdan ta'e hin qulqulleessin. Akkanaa nu biyyan baa kana nama umriin xixiqqootu jedhamutu du'aa jira, dhumaa jira. Ani biyya kana dhufee hoggaa tokkotti mukayyifa qulqulleessina naan jedhee namtichi maslaalee gubbaa na dhaabe kaa. Maslaalee gubbaa na dhaabee bani naan jedhe, akkatti banan eessatti beekan. Difratiin kiyya immoo fuudhi. Maslaalee gubbaa bahee mukayyifee akkana cinaan qabi naan jedhee na agarsiisa kaa. Mukayyifattii taasii na dide, na dide, na dide. Saniin booda harka akkanatti qabeetiin hayloo akkana godhu taa jedhe mukayyifeen. Yoo banamu jechuudha sagalee baasee na didee hayliin onnoo jennaan jechuudha achi. Shuwaa shuwaa jedhee na iyye. Saniin booda banee kan keessaa gingilchaa san fuudhee yoo gadi deemu, lukni jidduu akkanatti gadi tare gara tokko. Rifadhee, namtichi dhaabbatee na iyye, ani maslaala gubbaa jira, ni rifadhee miila osoo inni jiraatu baate walla takki miilli kiyya cabe takka akka hin taane ta'e yeroo san. Erga gisee saniiti ani. Namtittiin tiyya barrii kushiinaa kanaa qulqulleessinaan jetti wanbarirra dhaabadheen qulqulleessu sodaatu kiyyarraa jechuudha. Wanbarirra hin dhaqabu, maslaanii dhaabatuun jaaladhu. Asii buruushii gubbaa carqii kaa'ee akkatti ol faqaffaqa. Achi bishaanitti ol facaasa. Hin jaaladhu waa gubbaa koru. Ni jiilee jennaan ni jiilee yeroo sana. Dunkanii maskootii banee osoo maslaaniin kun xiqqoo marit jedhee bootaa siqee. Ara rabbii sun uume sodaadha, biyyan baati irratti of eega. Way akka isin jaalatan, way akka mallaqaa isinii kafalanii, way dammoo akka kabajaa wayii isinii kennaniif wanta akkanaa kana hin godhina. Qulqulleessee yoo isin jette, teetii qulqulleessii achii ilaalee qulqulleessa jedhi. Mee isiin akkatti gadi garagaltee isin naa qulqulleessitu. Arra bismillah, ani biyyuma baa kanarratti namni kinoo umriin deemee xiqqoo dulloomeetiin du'uu dhiisee jira. Yeroo ammaa kana namni dhibamee fayyuu dhiisee jira. Namni harkuma ofiitiin gadi qajeeleetiin du'a fedha. Wallaa lazim, ara bismillah, wanni akkanaa kana hin mokkorina, please, please. Isinitti haafu dalagaan. Keessattuu Beeruuti wanni akkanaa kun kan baay'atu. Biyya biraallee ni jira, garuu akkanatti akkas hagana maraa miti. Tukuratti itti kennanii girgiddaaf mastaawotii faqaffaqin jedhan, mastaawotii faqaffaqillee jedhameen beeku. Barrii mana keessattuu xuraa'ee faqaffaqa hojjettu namtitti hin faqaffaqu, ittiin dhaqqabu sarratanya ta'an hin dalagi jedhaan waan biraa dalaga. Maslaalee gubbaa dhaabatuu diddaa fi wallaa lazim wambarii hin dhaqqabu kaa. Homaa godhuu hin danda'u. Kanaaf please, please, of eeggannoo godhaa. Sababa keessa kanama eegu rabbi, garuu hanga tokko isinillee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami, nagaa jirtanii, fayyaa keessanii, jum'aa akkamitti dabarsitan? Alhamdulillah, na bira bareeda. Ijoollee shamaraatiif waa takkan isinii hima dhagaame. Maybe wanta kana xiinxallitanii dhaabbattanii yaaddanii. Biyya keenya keessas biyya alaa kanattis yoo laaltan, ijoolleen teenya harka guddaan wallaalummaarraallee beekumsa isaanittu hagasii uffata nama madaalan, uffata namni uffatu yoo gadi ba'anillee, yoo miidiyaa irratti illee nama laalanillee, ani yoom akkana uffadhaa, ani yoom akkana ta'a malee, uffata kana duuba maaltu jira? Wayi dammoo namni kun akkanatti uffate maalirraa uffatuu danda'e? Dalagee fide moo, uffatuma tanarratti waan dalagu fixe moo, uffata kana duuba irra maaltu jira osoo hin taane, uffata inni uffate san uffatuu bichaa yaada. Akkatti inni uffate, maaliin akka uffate, uffanni kun, uffanni sun akkasitti akka dhufe wanni beeku takka hin jiru. Fakkeenyaaf, namni qabeenya qabu, namni dureessi biyya kana keessa caammaa shintibeetiitiin makiinaa oofa, caammaa shintibeetiitiin bakkuma agare deema. Maaliif jennaan, uffata isaa osoo hin taane keessa isaa madaala waan ta'eef. Waan qabu keessa isaa boonsa, uffata uffate sanii miti. Keessi isaa waan booneef immoo uffanni inni uffate sun osoo akka fedhetti deeme, osoo akka bakka fedhe deeme irraa bareeda. Maaliif? Keessi isaa ofitti amantummaa qaba waan ta'eef. Nama ofitti amantummaa qabuu fi nama namaaf jedhee, wayi dammoo naa arganiif, naa ajajaniif, nama ol jedhee waa godhu akkanumatti ilaaltanii onnuu isaatirraa ni beektan. Muhimmin, ijoolleen shamara jaalallee yoo filattan, abbaa manaa yoo filattan, biyya keessas ta'e biyya alaattis ta'e, bakkuma kamittiyyuu yoo heerumuu feetan, yoo jaalallee barbaaddan, nama uffata uffatu osoo hin taane, nama uffata uffate sana osoo hin taane, keessa isaatiin, maalummaa isaatiin boonu wayi. Ijoollee shamaratiin yeroo hedduu kan shawwadamtan uffataan. Namni uffata gaarii uffate, wow, shamaras haa ta'u dhiiras haa ta'u. Biyya kana keessa namni dureessi kan kaampaanii qabu, kan waa gugurdaa qabu kunniin uffataaf dantaan qabu. Caamama shintibeetii kanaan uffatuma tuuttaa qumxaa kanneen simbulama deema. Kenna hoo hin uffatu jennaan wow. Garuu wow akkuma jettan san a'uuzu billaa kan isin jechisiisus immoo mallaqni isaa achuma irratti dhume. Faranjiin ima boolla nuu qotte bar nu gabrummatti nu nayxee ta ofiitii oomishaa zanaa jettee jiraatti ta ofiitii waanuma qallaalin jiraatti waan salphaan jiraatti ta nu oomishtu immoo waan qaalii biraandii zamana jedhanii zamanni jijjiiranii waan hin taane nutti fidanii nu qabrii nu seensisanii ta ofiitii zanaa jedhanii nu jiraatan. Uffata qaqqaalii kanneen ni oomishan malee biyyoonni adda addaa ofii isaaniitii hin fayyadaman. Garuu biyya biraa amma ijoolleen teenya kan uffanni isaan fayyadaman maashaallah maa fayyadamanii miti, maa uffatanii miti, jiruu tana hoggaa 100,000 jiraatanii. Garuu kan na ajaa'ibu uffata nama madaalina. Dhiira tokko yoo jaalattan uffata uffateen hin jaalatina. Dhalaa tokko yoo madaalu feetan amma ijoolleen teenya harki guddaan mana kontiraataa keessa yoo jiraatan uffata ijoolleen alaa uffatan kanaan akka ani yoom uffadhaa, ani yoom akkana uffadhaa, uffata kana isaan uffatanii uffatuma biliclicima kanatu isaan hawwisiiseetiin hin kan mana gallakkis mana kontiraataa baan ni jiran akkuma rakkatanii kabee jirullee kan akkasiin hin jechuu danda'anii yoo aggaadhaame gadi ba'u ijoolleen teenya baay'ee uffatan maashaallaa tabaarakalla uffata san duuba uffanni sun akkamitti dhufe yoo jettan immoo. Ilaamee jaalallee koo. Erga jaalala kichuu guddifnee magarsinee Erga yaadannoo meeqa wal faana dabarsinee Rakkina har'aa laallee jaalala kichuun murru Gaaf tokko numaaf darba hanga fedhellee turru Naaf ati wal jaallannaan onnee keenya qulqulluu Rakkinni kun ni darba guddatus akka tulluu Har'a jiruu guuttachuufi nurka dhibus niiraanii Konkolaataa faa dhabnee yoo adeemnes miilaanii Bar tokkommoo nuuf darbee dubbachuuf jirra seenaa Riqicha wal godhannee laga rakkinaa ceena Akkuma dabareedhaan ifti dukkana ri'u Har'a dukkanaa'uyyuu ni beekna akka bari'u Cinaacha tokkoon ciifnee sammuu tokkoon abjoonna Qabsoo wal ganuu hin qabne rakkinatti qabsoomna Rakkannee raafuu nyaannus quufnee gannus bargarii Nuti walitti dhaadha yoomuu hin baanu gargarii.